jiraate eenyu qabsooftaa, eenyu boru bilisummaan ati barbaaddee si jirti? Har'allee hin jedha, borillee hin jedha. Eeguma wanni nu barbaannu, wanni nu bilisoomnuuf saba keenya, wanni nu barbaannu garbummaa uummata keenya irraa baamnaaf qabsoomne. Yoo amma uummati keenya bakki cufaatti rashananii, bakki cufaa fixuu jiran. Ka amma dhukkubi laf hin jirre irra kaawwanii dhalatii ol deeme, dhalatii tokko mizimaan xaragamuu jiru. Ati waan sun gatteettee dubbattee hoo qabsaawaan hirree fi qaba, qawwee isaa harka qaba, qawwee isaatiin ofirraa dhowwaniira. Qawwee isaatiin nyaata. Nattuu namaan jetti, yoomumallee dur dhaabbannaa. Yaa garee, wanni ani dur dhaabbadhu wifoormii akka nam tokkootti wifoormii ta deemu jirtu har'allee dur dhaabbadhaa, borillee dur dhaabbadha. Waraanni bilisummaa Oromoo dur hin dhaabbadhu. Hoogganis Marroo Dirribaa dur dhaabbattan jettani, dur hin dhaabbanne. Hooggana sirna taa deebi'uuti jenne malee nu nam dur hin dhaabbanne nam takkallee. Hoogganiisi suni isi calla lallaba maaniif dhageennaa, isi calla dubbii maaniif dhageennaa jenne, jaalattanis jibbitanis. Uummati Oromoo akka kalee kophaa gorsanii, kophaa gowwoomsanii, kophaa nyaachisanii, qabsoo isaa ugguranii akka fedhan tolchanii hin taatu. Wanni nu dhibsanne Marroo Dirribaatiin inni waattuu inni ala kanaan nurraa filee dhibsanne. Ardhasillee borisillee dur dhaabbanna. Abbi fedhee akkan hin dubbanne na godhuuf waan isan hojjechuu jirtanii arguu jira, dhaga'uu jira. Oma oma narraan fuutanii. Watak. Akkaleellee eenyuun dubbadhe naan hin jenne. Akkaleellee eenyuun arrin dubbadha jedhee rusa nam takka hin gaafanne. Mata kiyyaan gabbayee hawaasa Oromooti gaafi saniin harri miidiyaa kanirraa as qabaa ganna dhiisaanii, hooggantu waraana bilisummaa Oromooti, hoogganaan na filee as qabaa ganna dhiisa san jechaa ooltanii, nu warri harri gaafii gaafate gaafas isanii biltsiqinnaa lola turtanii biltsiqinnaa.